Eeyyeni Saayid Arabiyaa Majlis jedhama. Arabiyaa Majlisotaa fi hojiiwwan mukaa majlisaa ajaa'ibaa kanaa har'aan tanas gara mana isaaniitti galchinee farrashneerraa maal majlisa qofaa akkuma argaa jirtan kanaa siree dulaaba wajjin gara manaatti galchinee galchuu qofaa miti isallee faraarrashneef jirraa isallee qofaa miti filannoowwan afaa fi ijjannoo balbala irratti afaman halluu adda addaatiin kan galchine jiraa. Akkasuma uffatoonni Arabiyaa Majlisaa haarahaa gara iddoo hojii Saayid Arabiyaa Majlisitti galaniiru qabannee jirraa. Maarree viidiyoo kana hamma dhumuutti ilaaluudhaan Saayid Arabiyaa Majlis hojiiwwan isaa akka daawwattan isin affeerreerraa. Maarree yeroo hundaa hojiiwwan haaraa kan qabatee dhufu Saayid Arabiyaa Majlis chaanaalii kanaa laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan hojiiwwan yeroo hundaa isinii gadhiisnu akka isin dhaqqaban godhaa. Waaw Saayid Arabiyaa Majlis iddoon keenya godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Dariirratti argama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota garee fi yuutuubii Saayid Arabiyaa Majlis jira jirtu bakka jirtanitti nageenya rahmanni rabbii sifaanaa jiraatu. Egaa maamiloota keenya akkuma beekamu torban darban kana keessa majlisa ajaa'ibaa kan afaasaa waliin akkasuma maggaarajaa isaa waliin farrashnee maamilootaaf dhiyeessaa turreerra. Har'aan tan ammoo gara mana isaaniitti galchineerra. Majlisa qofaa miti siree argaa jirtan kana meetir kahaayadha. Sireen kuni boondidii firaashidha kan irratti afameeru kuni kanas gara mana isaaniitti geessinee faraarrashneef jirraa. Egaa maamiloota keenya Saayid Arabiyaa Majlis hojjechuu qofa osoo hin taane akka jalaa hin qisaasofne fe'iisa irratti illee akka jalaa hin ciccinne akka jalaa hin faaqqamne of eeggannoodhaan baasii mataa keenyatiin feenee hanga mana isaaniitti qabannee deemnee faraarrashnee fi maal fakkaata maamilli baasitti baasetti gammaduu qabaadha kaayyoon Saayid Arabiyaa Majlis. Kanaaf yeroo hundaa filannoo keessan Saayid Arabiyaa Majlis godhadhaa kan jennu. Har'aan tana gaa majlisa ajaa'ibaa kanaa fi siree isaanii waliin gara mana isaaniitti geessa jirraa. Egaa maashaallah mana isaanii keessatti maal fakkaata si jedhugaa viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltan ni ilaaltanii akkasuma yaada keessan komentii irratti nuuf barreessitan jennee hawwina waan ta'eefu nu waliin turaa amma dhumaatti nu daawwadhaa yaada keessan komentii irratti nuuf barreessaa. Saayid Arabiyaa Majlis naannoo Oromiyaa godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Dariirratti argama. Bilbila iskiriinii gubbaatti argitan kanaan hoonuu bilbiltan biyya kamiyyuu taatanii nuyis ajaja keessan haala amanamummaa ta'een fudhannee isiniif hanga manaatti geessinee tajaajila isinii kennina. Waggoottan sadeen darban kana keessatti hojii Saayid Arabiyaa Majlisan manoonni hedduun bareedaniiru akkasuma itti gammadaniiru. Keessattuu ijoolleen biyya ambaa jirtan waan biyya ambaatti itti xaartan waan itti dafqitan dhuftanii mana keessanitti kan aaratti galfattan baay'een keessan jirtan isinis ragaa nuuf bahaa jirtan guddaa galatoomaa. Waliin taanee biyya keenyaa guddisuu waliin taanee walaa guddisnu waliin taane immoo walaa tajaajillu jedha Saayid Arabiyaa Majlis. Egaa akkuma argaa jirtan kana manni obboleetti teenyaa gana haaraha abboorran maashaallah guutumaan guutti raawwateef jira. Ishiinis dhufuudhaaf jaayizii jechaa jirti qophaa'aa jirti. Egaa abboorran ishiitis maashaallah manicha guutumaan guutti raawwatee fi yaa itti hin galle yaa faraarrashnii fi agarsiisumaaf malee manni haaraha waan ta'eef ugaa farrashaaf jirra maashaallah. Kanaafuu Saayid Arabiyaa Majlis gaa hojjechuudhaan duratti haala hojii isaa jalqaba mana ilaalee akka mana keessanitti malee akka mana abalutti osoo hin taane mana kana wajjin abbaa tiknasa meeqatu hojjetame manicha bareecha isa jedhugaa akka ogummaatti deemnee to'annee ilaallee filannee isinii hojjenna jechuudha. Kanaafuu halluu isin barbaaddaniin halluun kan dhuunfati tokko diimaa barbaade tokko immoo buluu bulaakii tokko immoo bunni tokko immoo halluu biraa hawa waan ta'eef
nuyis halluu isin barbaadan hundasaa tajaajila kennaa jirra waan ta'eef ugaa maachi dhagaa kun afaasaa waliin akkuma argaa jirtan kanaa maachi ta'ee fira obboleessi keenya maashaallah. Kanaafuu warroonni ammallee hojii majlisa arabiyaa hojjechiifachuu barbaadan akkasumas siree dulaabaa tiivistaandii biffee kana hojjechiifachuu barbaadan jalqaba maatii erguudhaan hojiiwwan keenya daawwadhaa. Akkasuma gara duubatti illee deebitanii hojiiwwan hojjetamaa turan viidiyoo irratti gadhiisamanii karaa YouTube irratti. Kanaafuu hojiiwwan kana dura hojjetaman gara duubatti deebi'aa ilaalaa daawwadhaa maatii ergaa iddoo hojii keenyatti ilaalaa. Kanaafuu Said Arabiyaa Majlis akka isin barbaadanitti isin keessummeessina waan ta'eefuu isinis akka humna keessanitti filadhaa tonnu ajajaa jedha. Egaa akkuma argaa jirtan kana maamiltoota keenya maashaallah mabruuk jenneen irraa kan dhuftee umrii dheeraa gammachuudhaaf jaalalaan abbaa warraa ishee maatii ishee waliin immoo gammaddee jiraatu akka godhu nuyi hawwii keenya ibsineefi jirra. waaw maashaallah mabruuk jenneen jirra. Egaa akkuma argaa jirtan kana hafaa fi farrashaa fi jirra raawwannee jira maashaallah. Manni haaraa akkuma jalqaba isiniin jedhee ganaa itti hin galle nuyi akkuma manicha wajjin deema jiru faraarrashnee itti agarsiisuuf malee hin ka'a waan ta'eef ugaa. Kanaafuu akkuma argaa jirtan kana egaa farrashnee raawwannee firra mabruuk jenneen irra obboleetteenyanis gammachuudhaan jaalalaan umrii dheeraa kan irra jiraattu haa godhu inshaallah. Amma immoo gara mana sireetti gallagaamee sireen ishii immoo akkuma argaa jirtan kana egaa sirees gaa hojjannee gad ol kaa'uu qofaa miti yookaan immoo erguu qofaa miti. Ijoollee ogummaa ciccimoo qaban of jalatti hiriirsinee ijoollee abdii boruu ta'an biyyaaf tajaajila kennan jennee hawwinu of jalatti gaa leenjii kennaafi jirra. Isaanis gaa tajaajila addaa kana kennaa jiran inshaallah. Obboleessi keenya kun maashaallah gaa rattabaafi jira. Kanaafuu gaa namoonni baay'een hojjechuu qofa malee hanga manaatti gaa tajaajila akkanaa kana hin kenninu. Kan Said Arabiyaa Majlis adda godhu hojii hojjannee akka jalaa hin qisaasofnee hanga manaatti baasii mataatiin qabatee deemee rattabee fi tajaajila isaa kenna. Sireen gaa Said Arabiyaa Majlis wanti adda godhu ribraabni yedduu kanatti akkuma argaa jirtan kana sibiila akkuma argaa jirtan kana sibiila kana keessatti afnaa sibiila kana irratti immoo maaltu irratti dabalamuu qaba MDF jedhamu xaawulaa MDF jedhamutu irratti afamaa. Akka firaashiin jalaa hin mummuramne jechuudha. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha. Kun gaa irratti naafame kana irratti firaashii waan barbaade hoo taa'ee homaayyuu rakkoo hin fidu jechuudha. Kanatti gaarattabama jechuudha. Kanaaf yeroo hunda Said Arabiyaa Majlis filadhaa filannoo keessan kan jennu majlischi illee haala kanaan raawwatee fira manni ishii maashaallah mabruuk mana haaraa kan umrii dheeraa irra jiraattu haa godhu jedhee hawwii keenya isiniif ibsinaa jira. Kanaafuu har'aan tanagaa majlisa obboleessa keenya minxaafa isaa waliin siree isaa wajjin haala kanaan amaanaa nutti kennamee ofirraa geggeessineerra inshaallah. Isaanis kan umrii dheeraa gammadanii jaalalaa fi riskiidhaan keessa jiraatan rabbaa godhu jennineerra. Isinoo maal jettame hojii majlis arabiyaa kanaatti fi akkasuma hojii mukaa kanarratti maal jettan? Yaada keessan mee koomentii irratti nuuf kaa'aa. Yeroo hundaa filannoon keessan Said Arabiyaa Majlis akka ta'u ammallee irra deebii isin hubachisna. waaw mabruuk jenneerra mana maashaallah mana bareedaa jaalatanii obboleewwan keenya jechuudha. Egaa maamiltoota keenya chaanaalii kana laayik sheer sabskiraayib gochuu keessan immoo hin dagatina. Afaawwan haaraa gaggalan jiranii afaan kun afaan argaa jirtan kuni afaa haarahaan akka bareedaatti galanidha. Afaawwan qofaa miti masgajaawwan sufraawwan galaniiru akka haaraatti jechuudha. Maashaallah. Kanaafuu kana qofaa miti ijjannoowwan balbala irratti ta'an akkasuma afaa kan kaareedhaan illee gurguraman qabannaa. Kanaafuu koonfartii uffata soofaa kunillee ni jira waan ta'eef warroonni soofaa hojjechiifattanii uffata jijjiiruu barbaadan halluu adda addaa galchineerra
ijjannoo mana sireetii fi kan balbala guddaa biratti afamullee ni qabna. Halluu adda addaatiin majlisa keessan wajjin maachii gochuun ni dandeechan jechuudha. Kanaaf yeroo hundaa filannoo keessan Sa'iid Arabiyaa Majlis haa ta'u kan jennu yaada keessan koomentii irratti nuuf ibsaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti dhufnutti nagaa fi gammachuudhaan akka nu kabajaan isin gaafanna.